tuffattanii nama Arsii dubbate, tuffattanii nama Harargee dubbate, tuffattanii osoo dhiistan. Amma tokko boru ka'ee ajandaa godhata ammas. Tokko amma ka'ee boru Arsii arrabsa, tokko ka'ee amma fakkeenyaaf Shawaa arrabsa, tokko ka'ee booda amma Harargee arrabsa, tokko ka'ee akkas. Yoo nuti atteeshinii walii kaninee waan guddisnee yoo deemnu ta'e namni fooloo barbaachaaf, ajandaa barbaachaaf, view isaa guddifachuudhaaf waan akkasii godha jechuudha. Yoo tuffattanii jala callistan dhalootni waan akkanarratti akka dhalootni waan akkanarratti jabaatu godha jechuudha. Ajandaa godhu jechuun. Kanaafuu ajandaa kana dhiisaanis ni jechuu barbaada. Galatooma warri na dhageessan. Thank you so much family. Na beeleessitan osoo naasoo beelee bar. Warabba alkaaba. Akka nama haasa'u kan namni na haasa'u hin jiru baraan. Ambar gaafa arrabsame akka nama shanteen gattirreen da mikaraakara kudhanii mikaraakara ilamuko. Namni ana saahiba godhate wallaahi hin kasaaru bar. Eeneen gwaaddanyaa araga ay kasram. Diboo nagartanii gaa isaarra mootee galte jechuu. Way good. Maaki faa wayye. Geemin ishii sun darbee maati? Mootee bar mootee gal'ee. Haay. Yoom ture kaleessay? Viidiyoo hojjedheef garuu hin beeku laallee nagaa ta'an. Haadha shaniitu qabaarra immoo viidiyoo hojjechuu deemaaf amma kunoo saatan galgala qabdi. Mooti ishiinis. Kashiiti isaarraa hin beeku ani raafadhe. TikTok irraa fagaadhe. Geemiin akka qabeenya garuu viidiyoo hojjedhee ture dibo'a. Illu welcome. Welcome Numashi Naga. Nagaa wallah alhamdulillah illee welcome baga nagaa dhufte. Iida akkamitti dabarsite bareedaa ture? Mujayyoo na wali. Yaa maal godhettee zuba yaa illu. Calliftu akka wati yaddi beeyta. Xiqqishoo beeytee mataa kanallee qoo mataa kanas ni jabaatti ni beeyta rabbi na alaaf ismee Daa itti goon Ameerikaa si finnoo akka tinuu rabbayin safara rabbachite kunoo. Reeta qaqaleetti mee du'aa itti godha. Amma ganama kaatee iluun akka shiroo naan jedha jetti ganama arsii yaabbatti ganama rabbiin nu erge. Alla kana booda na walii walaltii waan akkanaa keessa hinti taanaan. Biyya kanaan na aarta wallaahi. Kutaa biraati isin kutaan lafarra jiru nagaa qabna Oromoon nagaa qabdi kutaa 12ffaa isin godhu walii isin duulanii kutaa guutuu bakka takka irra reegan ammoo kutaa biraati isin boonu. Amma tasgabbaa Oromoon bara anka walirra duultu bara nama biratti hin duultu walirra duuluuf tokko fa'aa nuti subhanallah. Banne gootummaa isaanii yoo wanni Iftu dhagaime amma quuftuun takkas viidiyoo post gootee mataa na nyaachaa jirti yaa illu an miidiyaa kanarraa cufadhee baduu qoy. ati guyyaa yoomi ka qarqaarsati? Iida booda waliin jenne beekadhu. Isin amma asii gaafa sana iida booda saftii jeeni mitire. Na guyyaa tokko maa gootee ofirraan xumurinati ofirraa xumurru. Amma iiddi dhumattee arraa miti arra immoo haadha shaneetu geema qaba jaan geema qabdi. Okay, Sunday ta'e Monday ta'e guyyaa takka guyyaa wayii godhi. Amma boruun goonaaf jechuudha. No. Geemoo jira yookiin boru yookiin wiixata yookiin waan wayii godhaafi. Boruuf geemaa jira. Mucayyoo san fuunee. Boru geemaa jira. Urullee geemni jiraatin abbo geemu akka Oromoo kun.
maaltu jira ni Namni beektani tokko guys? guyyaa barbaadde yoo goote. Eh? Namni kan tokko guyyaa barbaadde nama gargaaru. Isiin amma geemaa jiram guyyaa saftiitu jina jala darbeetteetiin saakaan beekan viidiyoo ofin ajjeesattee post gootee kuni bareedaa miti ni beektaa ofin ajjeesa namni jee waan akkanaa kanatti qalbii godhuu qabu ganamaa galgala nageenya isiirratti wallahi qoysi garsiisaa illume. Ameesi garsiisaa maali jennaan amma geema boodallee ta'u maallaqa geema boodallee ta'u ummatni waan dandeenyu godhuu ni dandeenya ni beektaa? Igalee guuruu ni dandeenya garuu mee uftu eessa jirti? Okay, har'a geema booda yoo ta'e maal rakkoo qabamaa geemni taphatame? Ha? Maaki? Laal harkitee bilbilaa ooluuf sagalee laal ati laal halaal micoota na baraan hin dhiisne bar keessaanis kun ulaa akkatti laa booyisii haafi akkana bilbilaaf naga qabdaa fayyaa qabdaa jee akkana gaggaafadha sii galee soo na gaafachuu danda'uu qabdi. Na sagalee naa keessee akkam jetta har'a geemaatu jira jaanii namaatu geema qaba jaaniiti ati akkam jettaa namni waan fala naa falaa itti sagalee naa keessee isheen amma bilbiluuf hin kaastu ilmaa hojjaamu silkiin isii jaamu geema isii boodallee hin dhaqqaba namni waan rabbii nuu kanne tokko walitti qabneetii fi waraqaa isii daleesse sanaaf si galee namni ofin ajjeesaa maal jechuun namni na arrabse Maaki? waan amma fa'a. Abboo rabbii jedha Oromoo ta'e tasgabbaa. Ana dhiyoo ta'e mana natti seenanii imimmaan na qabsiisanii baane takkana ol dhuftee of ajjeesanaan jette. Cinqaan kun na bu'ee cinqamee walla muudee akkana gadiisa walla Oromoo. Mudayyoo yoo jiraatte qoftuu si qarqaarra jennee dhiidatti ture. Siin ergashi. Ayyee nagaatti. Giiftuu? Ooyee. Amma hojii gisee fedulaal nama waasii arrabse biroo murtee keessa gaddarbiiti caljee hojii kee hojjedhe guddee. Ayyee bakka. Iluu booda. Adamma nama feemasiidha afaan kee eeggatu. Nama beekamtii qabu jedhi yoo namni isa arrabsillee ma jallis. Akka gaafa dura dhufteeti miti bara amma foonoo kan keeggatu ilaal. Namni intala maakii siin jaabaraan salphate. Ati nama wali araarsuu qabda. Ayyee bakka. Arsiin arrabsite, Harargeen arrabsite, Shawaan arrabsite, Wallagga arrabsite, obsitee bira darbite araara buuste. Abbaan fedhe osoo arrabsite araara buuste akkas. Tal araaraa ta'e uummata tasgabbaa asirraa isin ilaalaa shamarrantu rabshaa godha ijoolleen dhiiraa nagaa qabdi. Wallagga nama hantu bitanii walii hantu bitanii isin warra shamarranii kunillee tasgabbaa qaamaan buutoyitu hin jiru abbaa nagaa barbaadu. Hootala akka waa shawa iluu. Hin qabu wara shamsi yani waa'ee biyya kanaa haa ta'e jireenya kiyyallee uffanni sun barbaadu waan hin dandeenyetti seenuun barbaadu. Dhageettanii doktora dhageettee mana keessanitti akka namni tokko maqaa kiyyan dhoofne. Ka bakka biraatitti maqaa kiyya dha'e rakkoo miti. Gaarii miti akkas gaarii miti. Wallaahi idmee likkii nama isa waa'ee biyya kanaa haa ta'u gaarii miti waan akkasii dhiisa. Tolee doktora nuti homaan goone homallee gochuu hin dandeenyu rakkoo walumaan keessa jirra. Somnee kolfinaa garaan keenya mada. Gina uqqalinsi qaalleen garuu idmee likkii fannifamuuf ammala isinii galee waa'ee biyya kana haa ta'uun badaa miti gaarii biyya kana haa ta'uun hin danda'amu. Hin danda'amu waan ta'eef akkasitti nu hubadha. Namni sullumumaa fi jimaa mirqaanee dhufee akka galtee keessanitti nu arrabsine please. Sebelah kurtumin kan nabi. Sebelah kurtumin kan nabi. Hah? Sebelah kurtumin kan nabi.